Hayyuu fi hayyootaan gurguddaa simatee, ilmii diin islaamaa irraa waraabbatee, hawaasa bal'aadhaaf raabsuuf kan dhaabbate, hawaasa bal'aadhaaf raabsuuf kan dhaabbate. Ija gaariin laalu saamunaan dhiqatee, gurraanis dhagahuuf guurii xaraagatee, gaagura kanniisa qur'aanaan ulatee, nadii dammaatiifis hayyoota filatee, itti yaadee maqaa gaariidhas filatee, miisejii khaaliqaa musliimoota biraan gahuuf barreeffatee, kunoo arra gahee mudhii jabeeffatee, kunoo arra gahee mudhii jabeeffatee. Badhaasa rabbiidha kan nu qabnu harkaa, kidmaa diin isaatii bu'ee gaaraaf dakaa, tamsaasa islaamaa miidiyaa barakaa. Ergaa ambiyoota tawhiida tarreessa, foddaa muslimtoota qur'aanaa hadiisaan, khayrii tatamsaase fasaada balleessa. Rabbiin si haa beeku si hidiin kaddamu, kan tamsaasni kan kee bakkayyuu beekamu. Rabbiin haa milkeessu warra siif cinqamu, si duraa haa kaasu haasida keekamu. Rabbiin haa milkeessu warra siif cinqamu, si duraa haa kaasu haasida keekamu. Badhaasa rabbiidha kan nu qabnu harkaa, kidmaa diin isaatiif bu'ee gaaraaf dakaa, tamsaasa islaamaa miidiyaa barakaa. Hojiin kan kee guddaa halaalaa mul'ata, sagalee islaamaa mul'isuun beekamta, halkanii fi guyyaa fiigdee tattaafatta, halkanii fi guyyaa fiigdee tattaafatta. Gaaraaf laga ceetee, baadiyyaa magaalaa, oliif gadi fiigda diinii kan kee jala, jazaan kee jannata siif ta'uu kajeella. Hojjette waan gaarii kan siif ta'uu khayrii, naggaada akhiraa seentee karaa sirrii, tajaajila islaamaa nuuf dheeradhu umrii, tajaajila islaamaa nuuf dheeradhu umrii. Badhaasa rabbiidha kan nu qabnu harkaa, kidmaa diin isaatiif bu'ee gaaraaf dakaa, tamsaasa islaamaa miidiyaa barakaa. Namni waan qabuuni diiniidhaaf dhaabbata, kun humnaaf qabeenyaan diinsaa kaddamata, kun baree barsiisuun qooda isaa bahata, kun baree barsiisuun qooda isaa bahata. Atis nuuf baadhatte gahee kan kee qooda, diinii kee ol qabuuf halkan guyyaa yaadda, ifaa diinii keetii geessuuf bakka hunda, ifaa diinii keetii geessuuf bakka hunda. Badhaasa rabbiidha kan nu qabnu harkaa, kidmaa diin isaatiif bu'ee gaaraaf dakaa, tamsaasa islaamaa miidiyaa barakaa. Duulli haasidiidha takkaa yoom dhaabbate, booda si deebisuuf waa meeqa hojjette, baddee si balleessuuf karoora kaayyatte, atis kaydii jaraatiif yoom gurra laatte, baddee si balleessuuf karoora kaayyatte, atis kaydii jaraatiif yoom gurra laatte. Rabbii kan kee guddaa gargaarsa godhatte, miidiyaa islaamaa qophaa hundeessite, amantii islaamaatiif tamsaasuu ol kaate, amantii islaamaa tamsaasuu ol kaate, qalbii dhalootaadha ulamaa dhaalchifte, qalbii dhalootaadha ulamaa dhaalchifte. Badhaasa Rabbiidha kan nu qabnu harka, kidmaa diin isaatiif bu'ee gara daka, tamsaasa Islaamaa Miidiyaa Barakaa. Miidiyaa dhabuudhaan baay'ee shawwadamne, hiikaa miidiyaadha gariin hin hubanne, waa'eesaa wallaaluuf irraa kan fagaanne, ulaa fasaadaadha shayxaanaaf lakkifne, ulaa fasaadaadha shayxaanaaf lakkifne. Dargaggoo Faa'iziin wanni jennu amma fakkeenya gaariidha, hojiin kee addumaa, kophaa keellee taatus gargaaraan Rabbumaa. Cimii nuuf adeemi, fuuldurri milkumaa. Cimii nuuf adeemi, fuuldurri milkumaa. Badhaasa Rabbiidha kan nuu qabnu harka, kidmaa diinisaatiif bu'ee gara daka, tamsaasa Islaamaa Miidiyaa Barakaa. Badhaasa Rabbiidha kan nuu qabnu harka, kidmaa diinisaatiif bu'ee gara daka, tamsaasa Islaamaa Miidiyaa Barakaa.